Godina Harargee Bahaa Aanaa Meettaa magaalaa Calanqootti yakka jecha lammiilee Oromoo irratti raawwatameen akka gaddan pirezidentiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa himanii jiru. Namoota yakka jecha kana raawwatan seeratti dhiyeessuufis ni hojjetama jedhaniiru pirezident Lammaan Caalaa Barakaa. Namoota keenya irratti miidhaan amma kana ga'u isaatiin guddaa nu gaddisiisee jira. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti guddaa gaddinee jirra. Qaamni olaantummaa seeraa kabachiisu gocha akkanaa uummata irratti raawwachuun fudhatama hin qabu mootummaan naannoo Oromiyaa cimsee balaaleffatas jedhan pirezidaanti Lammaan. Namni yoo balleesse seerattiin gaafatamu seerattiin adabamu hin qaba. Sana bira darbee gochaan akkasii uummata keenya irratti raawwatamuu isaa hin balaaleffannaa fudhatama hin qabu. Humna gocha kana raawwate eenyu akka waame hin beeknu ajaja eenyutiin akka dhufe miidhaa dhaqqabsiisee fi warra miidhaa kana keessaa harka qaban qulqulleessinee uummataaf ibsuun seeratti akka dhiyaatan ni goonas jedhan pirezidaanti Lammaan. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti dhimmi kun qulqullaa'ee qaamni badii kana raawwate. Seeratti dhiyaatee seeraan akka inni gaafatamu seeraan gaafatamu duwwaa osoo hin ta'in uummannis dhimma kana akka inni barus ifa gochuun barbaachisaadha waan ta'eef kun yeroo gabaabaa keessatti qulqullaa'ee warri gochaa seeraan alaa raawwatan seeratti akka isaan dhiyaatanii fi haalli kun uummata keenyaaf ifa akka inni tahu carraa kanaan ibsuun barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa yeroo uummanni miidhamu callisee hin ilaalu. Caasaan nageenya naannoo Oromiyaas kan yeroo kamiyyuu caalaa cimee uummata cinaa dhaabbachuu akka qabus dhaamaniiru. Caasaan keenyis kan mootummaas haa ta'u caasaan keenya nageenyaas uummata keenya bira dhaabbatee uummata keenya waliin ta'uudhaan nagaaf tasgabbii uummata keenyaaf yeroo kamiyyuu caalaa dhaabbatee cimee hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Miidhaan yuunivarsiitii Wallaggaa kaampaasii Shaambutti barattoota lama irratti raawwatames nu gaddisiisee jira. Yakka saba qoodanii miidhuu kamiyyuu mootummaan naannoo Oromiyaa ni balaaleffata jedhan. Uummanni Oromoo dargaggeessii fi barattoonni karaa seeraa fi bilchina qabuun wal dhagahuun deemuu qabu. Gochi miiraan raawwatamu kamiyyuu uummatas naannoos balaaf saaxila. Galma heedame biraayis booddeetti nu deebisa ilaa fi ilaameedhaan deemuu qabna jedhan pirezidaanti Lammaan. Waan hojjennu sana itti yaadne hojjechuu danda'uun barbaachisaadha. Wanti miiraan hojjetamu bu'aansaa yoomiyyuu gaarii miti. Waan hundi keenya hojjennus nu jalaa balleessa malee gargaaruu hin danda'u deeggaruu hin danda'u wanti akkasii waan ta'eef uummanni keenyas dargaggeessi keenyas barataan keenya yuunivarsiitii keessa jirus tasgabbaa'ee dhimma mataasaa itti yaadee tasgabbiidhaan hojjechuun baay'ee baay'ee barbaachisaadha.